Akkamittiin dhukkubnuu akkas garaa jabaatee boqonnaa tokko malee osoo addan ba'in nama tokko waliin waggaa baay'ee jiraate. Innoo nama dhabee innoo fira dhabee yoo waggaa danuu ciise maal qaba dhukkubni nama dhabuusaa ilaalee fira dhabuusaa ilaalee yoo na gadhiise. Maal ta'a warra gargaarsa hin qabneef warra nama hin qabneef yoo garaa laafe maalii matsaa godhaaf dhukkubsachuu yoo hafe. Waggaa 38 guutuu dhukkubsatee kan ciise firri Siriyaanis hundumtuu kan dhiise. Waggaa hanga kanaaf dhukkubaan qabamee namni isaaf dhimmu namni isaaf gaddu homtuyyuu dhabame. Waggaa 38 miti guyyaa 3 ifuu saatii 3 ifuu dhukkubni ni ulfaata. Maaliif itti hammaate maaliif hin gargaarre namni hoomaaf garaa jabaata. Guyyaa tokko laalee guyyaa lama laalee namni akkamiin jabaatee dhiisa. Osoo ilaalanuu osuma arganuu waggaa danuu kana akkamittiin ciisa. Barri suni maalii? Namnis dhukkubnillee hammaatee boqonnaa tokko malee osoo addan bahin nama tokko waliin waggaa 38 jiraate. Sireenuu osoo hin cabin hanga san jabaatee si dadhabeera narraa bu'i osoo hin jedhin waggaa danuu sana baate. Namni garuu osoo ijaan ilaaluu osoo yaaduu danda'u matsaafuu dagate. Isa namni dhiise kan namni dagate arjummaa keetu laala. Eeyyee gargaarsa kee wayya millannaa kee wayyaa keetu hunda caala. Ati hunda beektaa isa nama hin qabneef kan gargaarsa hin qabne ofii kee yaadatte akka namaa miti tuffatteen dabarree dhukkubsataatti dhiyaatte ka'uu ni barbaaddaa fayyuu ni barbaaddaa jechuudhaan gaafatte. Ati nama addan footu nama addan baastu hundaaf qixxee yaadda. Eeyyee matsaa godhaan kanaaf ittiin jette fayyuu ni barbaadda. Hawwuu dhabee miti fayyuu jibbee miti waggaa danuu dhukkubni na qabee. Ofiif humnan qabu homtuu na yaadanne anuu naman dhabe. Firaa firiyaan qabu namni hundumtuyyuu homtuu naaf hin na'u. Ofii koof humnan qabu danda'ee deemee achiin gahu. Homtuu nan gaafanne homtuu na yaadanne nama danuu keessa. Eenyutu na baatee eenyuun na hirkisee laficha na geessa. Inni humna qabu inni nama qabu na dursee seena bishaan fayyina. Ani immoo dursee seenuudhaaf waa tokko hin danda'u hin qabu jabina. Naman dhabe malee humnan dhabe malee eeyyeen hin ayyaada. Siree irraa ka'uuf ofii koof adeemuuf fayyuu nan barbaada. Nama dhabuusaa gargaarsa dhabuusaa fayyuu barbaaduusaa hubatte siree kee baadhuutii ka'iitii adeemi jechuudhaan dubbatte. Eeyyee gara laafummaa keen humna waaqummaa keen dubbiin garagaltoo taate ol jedhee adeemee matsaaguun ol ka'ee siree isa baate baate. Eeyyee dhugaa qaba. Waggaa 38 siree sanarra ciisee sireen hundi koma taa'u osoo achitti dhiise. Fayyuun dhukkubsattootaa fayyuu matsaaguudhaa Yihuudoota hinaafsise. Akkamittiin sanbataan siree baattaa eenyutu si fayyise. Baga gammadda jechuu dhiisanii maaf fayyite ittiin jedhan. Waggaa 38 ciise silaa meeqa akka ciisu fedhan. Namni gargaarsa siif gochuu dhiisee ofiisaaf garaan hammaate. Ati waaqa kadhattee humna waaqayyooti yoo rakkoo keessa baate. Yoomuma akka namni fayyu waan ofiif barbaadu nama biraaf fedha. Kanaaf matsaaguudhaan akkamittiin fayyite maaliif siree baattaa ittiin jedha. Kan isa fayyise kan deemisaan jedhee matsaaguurraa dhaga'anii sanbataan hojjetaa jechuun dubbatanii sirratti illee ka'anii dhukkubsataa fayyisnaan himata bananii si ajjeesuuf ga'an. Egaa nullee barii dhukkubbii keenya hammaatee bara matsaaguu caalee nuti ofirratti hin beekne namni hundumtuyyuu dhukkubsachuusaa wallaalee akkuma matsaaguu bishaan fayyinaa maddii teenya. Osoo nuti hin fayyinii osoo nuti hin gaabbin dhumuufi barri keenya. Nullee humnan dhabne miilanis deemuu dandeenya. Gargaarsas hin dhabne sagalee fayyaa jedhu guyyaa guyyaan dhageenya. Ati bara keenyaaf kan fayyinaa taasisi. Lubbuun dhukkubsanne gaabbii gallee hin qulqulloofne ati nu fayyisi. Ati bara keenyaaf kan fayyinaa taasisi. Lubbuun dhukkubsanne gaabbii gallee hin qulqulloofne ati nu fayyisi.